asitti argamnee jenne sababaa quraanii rabbiitii baratamuudhaanis sababaa namni waan hin beekne baratuudhaanis haffazisiisuudhaan asitti argamnee jenne rabbiin kan barakaa isaana taa'isu nabiin keenya salawaatu rabbii wa salaamu alayhi inna min annaasi mafaatiihan lilkhayr wa mighlaaqan lisharri ilma namaa kanarraa bakka dhaqe hundatti ulaa khayrii kan banutu jira bakka dhaqe hundatti ulaa hamtuudha ulaa hammeenyaa akka cufutu jira jedhe rasuulli rabbiidha salawaatu rabbii wa salaamu alayhi kanaaf jennaan eegaa warra akkasiillee shee Miftaaxeddiinis rabbi haa taasisu eegas booda ammas ibaadaan namaa barnoota dhabatachi namaan baaftu wanni ibaadaa nama nasaaraa kana bilaash duraa godhe beekumsa dhabatti rabbi gabbaruudhaan warri wanti immoo kan yahudaa kana bilaash godhe beekanii kaanii itti dalaguu dhabuudhaan wanti immoo rabbiin ummata nabi Muhammad hunda caalchise beekuudhaaf itti dalaguudhaan waliin argachuudhaanii warra akkasii sana rabbiin haa taasisu. Kanaaf jennaan barnoonni tun waa hedduudha nama fayyada addunyaa irrattuu nama fayyada osoo akhiraa hin ta'iniin maaliif jennaan namni kun akkuma duniyaa irra jiru kana rabbi khaaliqaa duroon mudaqaa waan rabbi dura dhaqu yoo har'a barate malee guyyaa boriidhaa dogoggora keessaa hin ba'u namichatu jedhan waan takkan dubbadha akkuma keessan kana gaaf tokko maaddaa araashii dubartoota waa baratan hundi isaaniidha osoo kaanii shamarranii waa baratanii gurbaan tokko hamma kee isaan kanarraa jaartii fuudha hoggaaniif jaartii fuudhu dubbiin kiyya isiniif gala ni galaara akkasi galuu baatullee jedhaasin afaan amaariffaa beekuu jechuun matuma luluudha jedhan mindinno jedhati ni beeka jedhaasi bira kuta amma isiniif galaara ta'eetiyyee warra akkana maaddaa araashii barate irraa gurbaa takkatu jira kahee gurbaan tun hamma kee jaartii takka fuudhe isiin isa duratti waa barattee jirti mee faayidaa barnootaa ilaalaa waa barattee jirti kee jaartii tokko fuudhe osoo abbaan quban qabne lamaa sadi godhe hoggaa sadi fuudhee jedhu abbaan itti dhufee yaa ilma kiyya ati haadha mana sadi jiraachisuu hin dandeessu ati ofii keetiif humna hin qabdu dadhabaa kana ofuu nafaquu hin dandeenye an sadi jiraachisuu hin danda'u deemii haadha mana keetiirraa hiikii jedheen jennaan gurbaan hayaanini ka qaalii abbaati akki godhan hin jiru jedhee haadha manaa bira dhaqe isii kan bira dhaqe jennaan isii duraa bira dhaqe ka duraa bira dhaqe akki jedheeni yaa haadha mana kiyya abbaan kiyya jaartii lama sadi jiraachisuu hin dandeessu irraa hiiki jedhe kanuma duraa kanan hiikuu qaba jedhee tan qaalii abbaati akki didan hin jiru si hiikuu dhufee jedheen jennaan yaa abbaa mana kiyyaa jetteen waan rabbiin quraanaan jedhe hin dhageenye hii jetteen maal jedhe rabbiin quraanaan jennaan inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladhii bibakkata mubaarakan awwalli mana rabbiin dachee irratti ijaare mana keessaa masjidni rabbiin dachee irratti alaa wajil ardii irratti ijaare isa kam kaabaadha kaabaan masjida hundaa hangafa asat dura ijaarame gaafa kaabaan sun tuqame masjidni biraa jiraachuu hin danda'u an jaartii duraati ka kaabaa saniiti an tuqaan hin taatu jetteen abbotana kafaamu rabbi sinaa godhu way rabbii kiyya jaartii akkana quraana rabbiitiin na qabde kana akkamuman jedhee hiika jedhee tana hin hiikuu jedhee kasilaa hiikamuu kaattu rabbi si hambise bar beekumsa beekuu qofaa miti walirra rabbii namaa fiduudha hogga kana hiikuu hin danda'u gaa akkam jedhee hiika jedhee haadha mana lammaffaa bira dhaqee yaa haadha mana kiyyaa jedhe abbaan kiyya jaartii sadi jiraachisuu hin dandeessu irraa hiiki jedhe ta duraa quraana anna qabde akkan hiikuun dhabe silaa ka duraa ofirraa gaggeessanii hamma immoo si gaggeessuun dhufe si ka walakkaa kanaa jedheen jennaan akka jette mee dhagaysiin kunis ati quraana rabbiidhaa hin dhageenye jetteen jennaan rabbi quraana maal jedha jennaan haafizuu ala salawaati wasalaatiin salaata keessaa rabbiin isa walakkaa asrii san jabeessaa jedhe nabiinis man taraka salaata al-asri faqad habita amalu namni asrii dhiise dalagaan isaa guutuun ni baddi jedhe an akka salaata asrii saniiti an tuqaan hin taatu jetteen
awwata akkasii rabbi sinaa godhu kasilaa hiikamtee baatu rabbii kusaa kumsaamtii manatti si hambisee bara jennaan kamtu beekataaf tokkoo gara dhumaa dafte yaaboo isii gara boodaadhaadhuma sanan gaggeessa lamaan duraa kun aayata rabbiitiin naqabdeetti jedhee isii lammaffaa sadaffaa bira dhaqee yaa haadha mana kiyya abbaan kiyya jaartii sadi jiraachisuuf dandeettii tabarootti hin qabdu ofirraa hiiki jedhe talamma tokkoffaa birallee silaa kanuma dursan gaggeessanii quraanaan naqabde kattaanutti dhannaan quraanaan naqabde suma kana yoo ta'e malee kan inni kun jiru sirii kuu deemaayii jedheen jennaan akki jette isin tun maal jechuu deemti dhiiro ati quraana rabbiidhaan dhageenya jettee anis ragaanuman qaba maal jechuu deemti dhiiro rabbiin quraanaan walal aakhiratu namni akhiraa ofiidhaa ofirratti balleesse bar namni akhiraa ofirratti balleesse waa isaa booda jirti hin jirtu an akka akhiraa saniiti an tuqaan hin taatu jetteen way akkamiin ta'an kunis quraanaan naqabdeetti furmaata saada abbuma kiyya biran dhaqee gaafa dheedheetuma gurbaan abbaa bira dhaqe sheekittii rabbitti qabe hunda siidaa tooyo haadha mana keessaniidhaa tanii fuudhin jirtan ka fuutanii jirtan ta'a akkasii rabbi isinii haa taasisu jedha amiin rabbi isinii haa taasisu wayita kana abbaatti dhaqee ka duraa akkanaan jette lammaffaan sadaffaan quraanaan naqabde yaa abbaa kiyya akkamiin godhaayi jedheen jennaan yaa abbota quraana beektu kanaan seeniyan jaahiltittiin sehuutti jira kana isiin taa'uu qabdiyan kaddamuuniif akka taha hunda hindisiitu haa teessu waliin jiraadhu hin tuqinii diinii qiniinatu jiraachisaa jedheen Allahu akbar maaltu si hambisee jedhe ilmiidha waa beekuudha bar beekumsitu namni yoo waan beekne yoo ka'ee qalmisaadhaa haraam saree waa beekummoo yoo ka'ee waa qabe hakkatti illee qalmisaadhaa halaali saree wanni sadarkaasaa ol fuudhe ka beekumsa tol fuudhe namni waan fedhe illee beeku yoo diin irraa homaan beekne aqiidaa tooyidaa yoo maan qabaanne qalmisaa halaalii miti beer kanaafuu jennaan irra aybiin gaafa rabbi bira dhaqan qormaatamanii deebiitti dhabuu miti kaanumaan baranne kan fayyaa nagaa taa'uudhatu irra aybiidha jedhan gaaf tokko tuyyuu waan tokkon dubbadha isinitti dheeradha gurbaatuyyuu kee keessummummaa mana namaa dhaqe hoggaa mana namaa dhaqee jedhu abbaan manaadhaa waan ittiin keessummeessu dhabeetuma hunqaa wayiidhaa kaawweetumatti fide hoggaa hunqaatti fidu namtichi kun hayyuudha nama waa beeku yaabboo waa sadi bar abbaan manaa keessummichikki jedhe hunqaa laalee sadarkaa ofiitiif hunqaa tana walitti eegee laalee waa sadi safuudhaa abbaa manaa siif himaa dhaqee jedhee maal jennaan keessummaa mana namaa dhufe nama jabaa akkanaa dhufe hunqaatti fiduun safuudhaa beeki jedheen talammaffaa isaadhaa ammoo meeshaa dhaba dirree duulaa dhaquun safuudhaa beekii jedheen tan sadaffaa isaadhaa gaafa du'anii qabrii dhaqan gaafa malee karraa maan nama gaafat deebiitti dhabuun safuudhaa beekii jedheen jennaan abbaan manaatis irra hayyuudha lakki safuu miti kunillee na biratti jedheen keessummaa irra dhufe hunqaatti fiduun safuu miti jedheen safuudha jechuun harruma mana namaa dhaqanii aybii abbaa mana saniidhaallee ka obsanii fudhatanii illee gal abbaa manaa dura ta'anitti dubbachuutu irra safuudhaa jedheen ammas isaatti meeshaa dhaba dirree duulaa dhaquun safuudha jette kunillee safuu miti jedheen onnee dhaba dirree qabsoodhaa dhaquutu safuudha malee meeshaa dhaba dhaquun safuu miti jedheen onnee qabaatee dirree qabsoo yoo dhaqe namni kanuma qaburraas fudhatee lolaa oola kamtarra hayyuudha qabrii dhaqanii gaafa qobaa ofii dukkana keessatti hafansan gaafa malee kan rabbii kaaliqaa nama gaafat deebii itti dhabuun sun bar safuu miti jedheen maaltu safuudha jennaan kan waa tokkon baran umrii dila kana taahanii osoo baratiin dhaqanii bakka sana eeguu santu irra safuudhaa jedheen kamtarra hayyuu ta'e hayyuu wantu hundi galtuuf rabbi sina taasisu amiin jedha amiin wanni illee silaa dubbachuudhaa kenname gaggabaabsaa namatu sin duuba jira zaan gabaabduudhaa shan caala biran kutinaa jira du'aa'uma kadheetan hin gabaabsa rabbi du'aa kana nu haa taasisu harka banaa amiin jedha kabarattan rabbi sana fahamsiisu hattuu rabbi sinirraa haa qabu hattuu nafsiyyaa sinirraa haa qabu
ربي برسيسات ربي ولا هقب برتوت ربي لسناقب سموك سنابنمت علمين سنتيات بلان سن الراحات آمين آمين دعاء كن سنياتات لا تنفذتشو قد تنردتشو فرد تنفهمو شران كيسناتات آمين يا ربي آمين أجل ربي سنجالت جلس ربي سننجبين آمين يا ربي آمين كنت كيسن حافظ القرآن ربي سنياغد آمين يا ربي آمين آمين يا ربي آمين خير الكلام ما قصرت ودلت على المرام والسلام